Setan sudah ini gamajerti. Hawaasa Oromoo Kaanaadaa magaalaa Edmontonii fi naannoo ishee jiraatan maraaf waldaan hawaasa Oromoo Edmontonii fi koreen tumsa OMN onkoloolessa shan bara 2024 sagantaa tumsa OMN qopheessuun dhaabbata keenya waloo waliin haa tumsinu jedhu. OMN bitoota isa tokko bara 2014 duudhaa Oromoo fi Oromummaa qabatee dhugaa leellisuuf uummata isaa gaachana taasifachuun hundaa'e miidiyaa riifoormii siyaasaa Itoophiyaa keessatti fideedha. Jabana odeeffannoo fi teeknooloojii kana keessatti OMN tumsuun itti fufiinsa isaa haa mirkaneessinuun dhaamsa waldaa hawaasa Oromoo Edmontonii fi koree tumsa Oromiyaa miidiyaa neetworkiiti. Teessoon Edmonton Korean Community Center 9636 10 5A Avenue North West Edmonton. Odeeffannoo dabalataatiif daakuu isa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa dubbisuu dandeessu. OMN ijaa gurraa uummataati. Waldaa hawaasa Oromoo Edmontonii fi koree tumsa OMN Edmonton Kaanaadaa. Ashamar ka fuude kabajamo dawato to menno du joguya kanaf ko pefne ni sinitti maadu kan sinitti man sirai sabatim calaqqe adafi enyumma ummata oromo kan ta erechi ayyana biyale sabiyetti akkato ofundu qode isabahu qabajiran kanneen yade sani OMN nifkenen festival le guddan ummata miliyan an hermachisu kan kabajamo erechi madda gali turizimi walitti dhamin sadina de fenyumma biyetti ibsu kesetti gehe olana qaba wante efsedar kabiyale satti bekamtin kenamu fi qabajiran erechi jarmiyale sir nagada jalatti dandi itti oromon bakkatokkotti be dudda safu fi ada isa itti calanqisisu dam erechi ayyana galate fanna yoto falasamni fi ilal chormon adunya kana kesetti etinum na waqa ibsum jirenya lafakana raju icceti jiru jirenya ibsu fuda tamam jalabulti ayana recha barakum ala maftik dami afuri onkolonization fi jawal duraduban hora finfinne fi arsadi tikabajamu kopile ngaragara tasifamati jrom kalesa fulbana sodoma barakum ala maftik dami afuri rajal qabe magala finfinne gidugala bazari ke setti agarsifni ada fifa agaragara agarsifa mujal qabe tijram kesumo ni garagara mo ayana recha ratirmatu finfinne senati jrom qopi wanaka bare doromia concert recha agarsisa ada fi kanem pro magala finfinne fi bushofto tikoppa tijrom lamileen keenyaa ayyaana irreechaa irratti hirmaachuuf kaleessa daanga qaxxaamuranii oromiyaa mooyyalee yoo seenan simannaan taasifameefi jira. Garichi sagantaa torban turizimii oromiyaa fi ayyaana irreechaa irratti hirmaachuuf akka jirutuuf gabaafame. Lamileen keenyaa kunneen waggoota sadan darban walitti fufiinsaan ayyaana irreechaa irratti hirmaachaa turanii jiru jechuun gareen viisisa oromiyaa ibseetii jira. Gareen artistootaa biyya naappeel irraa dheengaddaa finfinnee seenuun isaanii ammoo ni yaadatama. Hawaasni Oromoo Awustiraaliyaa jiraatu ayyaana irreechaa guyyaa kaleessaa kabaje. Ayyaanicha irratti xiqqaa fi guddaa magaalaa Meelboornii fi naannoo ishee jiraatu hirmaateeti jira. Akkuma baratame aadaa duudhaa safuu fi safeeffannaa ayyaanichi qabu eeggachuun wayaa aadaatiin faayamanii haala ho'an irreecha irreeffataniiti jira. Hawaasni Oromoo Jarman magaalaa Frankfurt jiraatu ayyaana irreechaa kabajuuf qophii taasisaa jiraachuun himame. Koreen hawaasa Oromoo magaalaa Frankfurt ayyaana irreechaa onkoloolessa 2024 akka kabajuu deemu himaniiti jirom. Dhalattoonni Oromoo magaalaa Frankfurt fi naannoo san jiraatan ayyaanicha irratti akka hirmaatan yaamichi dhiyaateeti jira. Oduu ayyaana irreechaa keessaa yoo baanu Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Ervin Masinga Itoophiyaa keessa naannolee waraanni keessatti geggeeffamaa jirutti yakkoon raawwataman dabalaa jiru jedhan. Waraanni Itoophiyaa muudate kunis furamuuf turtii waggootaa fudhachuu akka malu ibsaniiti jiru. Ambaasaaddar Ervin Masinga kana kan jedhan piroojektii dhaabbanni misoomaa sadarkaa idil-addunyaa kan Yuunaayitid Isteetsiin USAID hojjetaa ture xumuramuu ilaalchisuun qophii isaa xumura kaleessaa Finfinnee hoteela Sharaatanitti taasifameeni. Kaayyoon piroojekticha waggoota shanan darbaniif ture kun Itoophiyaa keessatti waldajjii siyaasaa kan wal dhibdee jiru karaa nagaan hiikuun nagaan akka bu'u dandeessisuudha jedhameeti jira.
guddinni dinagdee Itoophiyaa waggoota kurnan darban galmaa'ee ture bara 2023 gara dhumaa gadi bu'u kan ibse dinagdeen akka qabbanaa'uuf shoora olaanaa kan taphatee waraana ta'uu ibsaniiti jiru. Odu Kenya itti aanuun Foundation General Waaqoo guutuu meeshaalee barnootaa qarshii 44,040 waliin bituun deeggarsa taasise. Godina Baalee Aanaa Raayituutti Foundation General Waaqoo guutuu gandoota aanichaa shan keessatti qarshii 44,049 fi 317 bituun barattoota maatii hin qabnee fi harka qalleeyyii ta'aniif deeggarsa meeshaalee barnootaa taasiseeti jira. Dhaabbatichi barattoota manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa keessaa calalaman 201 boorsaa barruulee akkasumas ammoo meeshaa barnootaaf barbaachisu biroo deeggareeti jira. Daa'imman sababa meeshaalee barnoota dhabuutiin barnoota addaan kutuu hin qaban jechuun deeggarsa taasise. Foundationichi meeshaalee kanneen qooda fudhattoota biroo wajjin ta'uun barattoota bara akka dhaqqabsiise waajjirri koominikeeshinii aanaa Raayituu gabaaseeti jira. Oduu gara godina Shawaa Bahaatti argannetti yoo ceenu godina Shawaa Bahaa aanaa Boosatti sababa rakkoo nageenyaan tajaajilli addaan citee ture jedhe waajjirri fayyaa aanaa Boosat. Keessattuu rakkoon kun daa'immanii fi dubartoonni ulfaata laallee osoo hin jalqabin turuu fi kaan immoo jalqabanii addaan kutanii jiru jedheeti jira. Waggoottan sadan darbaniif gandoota aanaa Boosat jalatti argaman keessatti sababa rakkoo nageenyaatiin daa'imman talaallee osoo hin argatin haadholiin ulfaa immoo hordoffii da'umsa duraa osoo hin taasisin turuutu gabaafame. Kun ammoo rakkoo fayyaa ulfaataaf isaan saaxilee jira jedheeti jira. Waajjirri fayyaa aanaa Boosat duula talaallii geggeessuuf qaamota hawaasaa garaagaraa waliin sochii taasisaa jira jedhameeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network oduun ijoo guyyaa kanaaf qabanne kana gammaa daawwattanii bal'ina isaa oduu galgalaatiin walitti deebina hamma sitti turtii gaarii.